ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi ta inni jee malee hin taane. وما تشاءون إلا أن يشاء الله jee Rabbi سبحانه وتعالى. Tafsiira سورة المائدة bikkatti dhaamne irraa إن شاء الله oofna. Aayanni har'aan tanaa ayata ajaa'ibaa. Rabbi سبحانه وتعالى nama muslimaa eenyutu irra jibba? Yahudaadha moo, nasaaraadha moo mushrika? Mushrik ummata gartee يعبدون الصنم، warra sanama gabbaru. Mushrikaa moo, yahudaadha moo gartee nasaaraatu irra gartee ummata muslimaa kana jibba? Muslima waan jaan eenyu irra jibba? Eenyuututti dhiyaata? Ammaas eenyuutu ummata muslimaatti akkaan dhiyaata? Eenyuutu gartee akkaan jibba jara sadeen kanarraa? Yahudaa fi nasaaraa fi mushriko jechuu haa ta'u. Rabbii سبحانه وتعالى waan nun jedhu, ummanni kun ummata ifiifuu wal taane. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى je. Isaan tokko seetan, tokkummaa qaban seetan immoo وقلوبهم شتى. Ifiifa wal jibbanii, naam, wal hin fedhan. Kufrii irratti Ibliis isaan kana tokko godhee gartee akka tokko godhuu fakkeeysa malee ifiifu wal jaalatan, wal hin fedhan. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. إذن waan jau Rabbii سبحانه وتعالى آية 82: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Waan jau رب العزة والجلال: yaa ergamaa kiyya، لتجدن، وعزتي وجلالي، jabeenya kiyyaa fi guddina kiyyaan kakadhe، لام القسم، لتجدن، وعزتي وجلالي، لتجدن يا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، لتجدن أشد الناس، الناس هم الكفار هنا، لتجدن ni agaruuf teeysa yaa ergamaa kiyya، guddina kiyyaa fi jabeenya kiyyaan kakadhe، أشد الناس irra jabaa, irra hamaa namaa, irra hamaa kaafiraa. لتجدن أيها الرسول أشد الناس، أي أعظم الناس، irra jabaa, irra hamaa namaa، عداوة للمؤمنين، adawwummatti, diinummatti, muuminaaf, nama muuminaatiif, nama Rabbitti amaneef diinummatti tokkoffaa. Lilladhiina aamanuu, ay lilmu'miniin, lilmu'miniina bika, warra sitti amane, wabimaa ji'ita bihi, waan ati itti dhufteen nitti warra amane, mu'mintoota alyahuudu, yahudaadha. Wa min alajaa'ib, akka dubbiin akkas taate, waan amma deemu yeroo ammaan tana waan jahu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: Latajidanna, yaa ergamaa kiyya, وعزتي وجلالي لتجدن، arguuf teeysa، أشد الناس أي أعظم الناس، irra hamaa, irra jabaa namaa، عداوة، diinummatti، عداوة للمؤمنين، عداوة للذين آمنوا، أي يعني للمؤمنين بك، warra sitti amane adaawummaatti, hamtutti, hammeenyatti, diinummatti, warra sitti amanetti namni akkaan adawwii hamaan, adawwiin muslimaa hamaan alyahuudu, yahuda. Wa min alajaa'ib, dheengadda Iraan keessa gartee Iraan nama gartee hedduu warra sunnaa ajjeefte. Aslan Ameerikaa fi Iraan walin jaalatan. Ameerikaan biliyeena 7 kanniteefi Iraaniif itti fufi jetteen. Ummata gartee sunnaa warra tooyidaa kana fixutti number one. As garagalti, ummata Afgaanistaanii fi Afgaanistaanii wajji gartee wal mallatteessitee ani nin ajaa'ibaa. Wa min alajaa'ib, Afgaanistaanii akkasitti ama 20 2 trillion fixxee kasaartee keessaa baatee, adaawummaa afgaartee Ameerikaa odoo beekanii, amma Ameerikaa wajji, laal siyaasaadhaan, Ameerikaa wajji wal mallatteessanii Raashiyaa fi Chaayinaa dha'uudhaaf isaan fayyadamuu deemti. Sigalee ummata adawwee amata meeqa gartee islaamummaa Afgaanistaan keessatti ulamaa'ii meeqa daaraa goote. Idan adaawummaa beekuu dhabuun, kitaaba Rabbii, diin Rabbii kana barachuu dhabuun, ummanni muslimaa, aalamni muslimaa alwalaa wal baraa beekuu dhabuun rakkoo guddoo fidde jechuudha. Alwalaa, eenyu jaalachuu qabdaa, eenyuuf tumsuu qabdaa, eenyu wajji hariiroo qabaachuu qabdaa, kitaabni ni hima. Walaakin warri kitaaba irraa keessaan beeyne immoo mushkilaa ajaa'ibaati. Ameerikaan ummata sunnaarraa Iraaq fuutee Iraan harka Iraaniif namni kanneessi. Maaliif wanni gartee Yahudaa fi gartee kanatti dhiyaatu Shi'a. Shi'aan aqrabuum isaanii dhiyaatti. Maqaa gubbaan gartee muslimaa haa ta'u malee. Agoobara. Kobbortaan isaan uffatan kobbortaa gartee biraati. Sigalee yeroo hedduu gubbaan jaakkeeta gartee keeysi kaaniteeraan siyaasa, mudawwar gubbaan, kobbortaan gubbaan islaamummaa, kaaniteeraan keeysaa immoo siyaasa. Akka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ansaaraan jee, isin gartee kaaniteeraa kiyya, isin natti aantan jeen, isin kaaniteeraa kiyya, sigalee natti aantan ansaarri. Aalamni kun maalitti akka jiru hedduu si naasisa. Walaakin aalamni kun ifumaaf wal balleessuu deema. Sigalee lafti tun toltee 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 akka itti isiin baduu deemtu usiituma laali. Idan latajidanna ashadda annaasi cadaawatan, لتجدن أيها الرسول أعظم الناس، أشد الناس، أعظم الناس عداوة للذين آمنوا، أي للمؤمنين بك، warra sitti amane، وبما جئت به، waan ati dhufteenitti warri gartee amane akkaan jibbu alyahuudu, yahuda. Yahudaan number one itti warra gartee ummata islaamaa jibbu. Yahudaan number one itti warra gartee. Haada fooyee Islaamummaa dhabamsiisuuf tattaaffii godhu. Hal yastati'uuna haadha? Laa yastati'uuna, akka hin dandeenye Rabbiin himee jira. Akka isaan hin dandeenye himee jira. Yuriiduuna an yutfi'uu nuura Allah. Diin Rabbii dhaamsuu fedhan. Islaamummaa dhabamsiisuu fedhan. Fayaaba Allahu, Rabbiin ni dida. Hin dandeeyan. Hin dandeeyan, baajata hanga fedhan baasan, hanga fedhan waan fedhan godhan. Walaakin laa yastati'uuna, ifumaaf wal balleessuuf ta'an. Maal, Islaamummaa balleessaniimi, ifiif wal balleessuuf ta'an bi'iznillah. Bi'iznillah. Bi'izni waahidil ahad. Idan itti aansee waan jiru, maaliif Yahudaan akkana ummata Islaamaa jibbiti? Lilhaqdi walhasadi walkibri histi. Maal jee Rabbiin? Am yaxsuduuna annaasa alaa maa aataahum. Am yaxsuduuna annaasa, man humul haasid? Humul yahuud. Am yaxsuduuna annaasa, wahuma gartee Araba keeysaa nabiyyii waan ta'eef. Maaliif nabiyyiin duraanuu Yahudaa keeysaa ta'a, nu keeysaa ta'a, angoon tummaa dabarfamtee Arabaaf kennamti? Maaliif isaan irraa ta'a? Isaantu fila? Ahum yaqsimuuna rahmata rabbika, annubuwwa sana, biyyummaa booyo isaantu hira? Angoo tana isaantu abbaa fedhe kannee abbaa fedhe irraa buusa? Laa, abadan. Am yaxsuduuna annaasa galee. Idan naasaan achiisan eenyu? Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan Yahudaan kibrii sigalee, boona, hesdii waan cufa keessa ni jira. Wa min alajaa'ib, Yahudaan wanni isiin amantu, Araba qabii, faranjii garii qabii, cufa gabra kiyyatti amanti. Nuutu ummata tokkoffaa, nahnu abnaa'ullaahi wa ahibbaahu jaan. Nuti ilmaan Rabbii, jaalallee Rabbiiti, warri biraa gabra jaan. Akkasi fudhatanii bar sigalee warra gartee ganda keenya keessaa, ummata gartee Oromoo tana keessaa, Oromoon qulqulluun nuhi, warri biraa gabra, nummaan akkana ta'uu qabna, nummaan akkana ta'uu qabna kaja'uu gartee bashbash. Araba keessa akkasi, Araba keessaas akkasi bar. Araba keessaayis Arabni pure-iin nuhi, ummanni biraa Arabul mustaarab, Araba gartee fi Arabaawee, Araba guyyaa keessaa Arabaawee, shanyii biraa ta Arabooytee, ta afaan Arabaa dubbattu, nuutu irra qulqulluudha, nuutu akkana. Faranjii keessa akkas, red Indian akkas galee, namayyuu akkasuma dhaadata, namayyuu akkasuma godhata. Nuutu irra qulqulluudha, warri biraa nuuf gabra, warra biraa gartee akkamitti aangoo qabata, warri biraa akkamitti akkana ta'a. Ganda cufa jirti wanni kanaa. Tana qabadhu, qabadhu, taa'inati jabeessinaa siin jee, qabi, qabi. Akkasii jira, warra akkasii jira. Hin beeytu ati, abbaa, hin beeytu ati, hin beeytu, gubbumarra fifiida. Walladiina ashrakuu, ammallee wala tajidanna, ammaas ashadda annaasi adaawatan walladiina ashrakuu humul mushrikuuna jechu. Waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, wala tajidanna, ammallee wala tajidanna, yaa ergamaa kiyya, ashadda annaasi adaawatan, ammaas ummata akkaan adawwiidha, walladiina ashrakuu, mushrika gartee ummata waaqeffataa gartee mushrikaa kana, warra kana kalamadaa badaan ummata muslimaatiif adawwiidha. Ka gartee Yahudaan nahnu abnaa'ullaahi, nuti ilmaan Rabbiiti, wa ahibbaahu, jaalallee Rabbiiti. Haya boo, isin ilmaan Rabbii, jaalallee Rabbiiti. Haya, eega akkas taatan gaa, abbaan ilmoon qixaatu, falima yu'azzibukum ree? Maa isin azzaba ree? Maa isin qixaata ree abbaan keessan jahii gaafadhu mee? Maa jaldeessatti isin deebisa? Maa harkarrootti isin deebisa ree? Yoo ilmaan taate abbaan ilmoodhaan rifata. Aboo, kijiba keessan dhiisaa, siyaasaa teessan ta kijibaa dhiisaa jaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kijiba nahnu abnaa'ullahi wa ahibbaahu akkana, warri biraa gabra, nutu gartee onnidha sigalee. Yahudaan asliin nuyi, warri biraa gabra keenya akkas amanan. Kaafaan kee dubbatulleen akkasii beek. Pure gartee afaan keenya qulqulluu nu haasawa. Maareen akkana sigalee, warri biraa akkana, aangoonis numaan malti, wanni cufti teenya ta'uu qabdi, wanni cufti nurraan ta'uu qabdi, sigalee, xayyaarri nurraan deemuu qaba, maareen akkana, wanni cufti nurraan deemuu qabdi. Beeki, wanni cufti gartee aangoonis nurraa ta'uu numa ta'uu qabdi. Ka biraa usaatattaa eessa jirti boo? Wanni akkasii eessa jira? Wanni akkasii haya. والذين ولتجدن ملني أجرت أشد الناس عداوة للذين آمنوا الذين أشركوا يتان الناس أتفي قوت إيه. أما اللي أدوين بدن ورا ربي أمنه الذين أشركوا مشرك لما جي. Haya, namni akkaan muslimatti aanu, namni akkaan muslimaaf garaa laaf eenyu? Eenyu? Rabbira ni beeytaati, ni beeytaa? Rabbira hin beeytu. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. Namni rabbirra dhugaa dubbatu hin jiru. Namni rabbirra gartee haasa'u bareedaa gartee haqaa dubbatu hin jiru. العدل ilmi namaa wal keessa laaqaa deemaa. إذن ولتجدن ammallee ni agarta أقربهم namni akkaan itti khalaa'u, akkaan itti dhiyaatu مودة jaalalaan للذين آمنوا warra rabbitti amanetti gartee akkaan dhiyaatu الذين قالوا إنا نصارى warra nasaaraa ifin jau, warra gartee nasaaraa ifin jau galee, warra nasaaraa ifin jau. Maaliif Rabbii سبحانه وتعالى waan kana jee? Nasaaraan feetu Kaatolik jayin, feetu Ortodoks jiin, sigalee. النصارى وليسوا يهوديا وليسوا مشركين. من هم النصارى؟ Warra gartee Ciisaan ilma rabbiiti jedhu. Yahudaan Uzeyr ilma rabbiitiin jettu. Nasaaraan Ciisaan ilma rabbiiti warra jedhu. Warra kanaatu أقرب إلى من؟ إلى المسلمين. Maalin? مودة أقرب. Beekadhu, aqiidaanii miti, ilaaladhu. Aqiidaanii miti abbaa. Aqiidaa walitti hin dhiyaatan. Sigalee? Aqiidaa walitti hin dhiyaatan. Aqiidaan ummata muslimaa rabbiin tokko. Lamaami sadii miti, maali خلاص. Sigalee, rabbiin tokko. قل هو الله أحد الله الصمد. Aqiidaan ummata muslimaa rabbiin tokko, Muhammad ergamaa isaati. لا نعبد حجرا ولا شجرا ولا ملكا ولا الأنبياء.